Hordoftoota Dubbii Jaalalaa, kun Dubbii Jaalalaati. Dubbii Jaalalaa keessatti irra qabadhe kan isinii dhiyaadhe dhimma Alii fi Haliimati. Haliima maal akka Ali irratti hojjette viidiyoo kana keessatti ni argattu. Viidiyoo kana immoo guutuu isaa gara YouTube sirka tuubiitiin argachuu dandeessu. Gama TikTokii Miftahaa Doktora Jaalalaa kutaa kutaadhaan isinii dhiyeessina. Ali maal akka isa mudate viidiyoo kana keessatti nuuf ibsee jira. Nu faana bu'aa. Akkas jechuun jalqaba Aliin. Yaa gara jabeenya ilma namaa! Erga haasaa waliin eegallee waggaa tokko lakkoofsifnee jirra. Ani garuu garaa qulqulluudhaan amanee waadaa galeefii ittiin haasayaa ture. Garuu dubbiin akkas hin turre. Bakka garaan koo jiru kan isii hin jiru. Ani dhaladhee guddadhee sadarkaa amma irra jiru kana gahee takka onnee qulqulluun akka isii hin jaalanne. Guyyaa tokkoo miti daqiiqaa tokko online irraa yoo dhabe obsuu hin danda'u. Hanga har'aa akka ishee jaaladhu nam tokko jaalala hin qabu. Umrii koo guutuu isheef of kenne. Akka nama biraa hin jaalannetti onnee koo tooyattee dawaa an hin beeyne na xuyxe. Yaada ishee malee jireenya koo irraanfadhee akka ishee yaaduuf nam tokkoo hin yaadu. Waa meeqa taheef isiif jecha waan hin taane hin qabu. Sababa iseetiif maatii kiyya dhabe, akkasumas hiriyyoota koo dhabe. Hanga anii fi ati wal jaalannu Rabbii mitii namnuu ni beeka. Har'a garuu maaltu argame? Jaalallee tola koo waa hundaa na caaltu. Wayitii dheertuu eegaa niin argin ijattu. Dhabamuun naa wayya isi dhaabuu manna. Meeniin iyyaafadha gamaa fi gamanaa. Faana daawwe yooniin arge barbaade. Niin iyyaafadhaan seena waade. Faana daawwe yooniin arge barbaade. Niin iyyaafadhaan seena waade. Ani kan jiru Suud Arabiyaadha. Jaalalleen tiyya kan jirtu biyya Joordaan kan jedhamtu, garuu kan nuti walitti dhufneen onlaayinii gubbaan. Waadaa namni waliif hin seenne waliif seenne, yoo si gane Rabbi ilmoo naaf hin kennin jettee turte. Anas yeruma kana jaalalli ishee kan na seene. Erga wal amanne irraa jalqabee maqaa haarawaa walii baafne, isiinis Jaakoo naan jetti. Gaafa natti aarte Alii naan jetti, ani garuu heddu tokko yaadaf. Ani akkuma abbaa fi haadha kiyyatti yaaduuf isilleef yaada. Akkuma jechaan gargaaru gochaanis gargaaraa ture. Isiin garuu yeroo baay'ee na galateeffatti. Anis waqtima san galatarraa hafi jedhaan. Biyya namaa waggaa 3 turtee guyyaa tokko gara biyyaa galuu heda naan jette. Gaafa guyyaa 3 galuuf dhiyaate an garaan na dadhabe. Akkasumatti of jajjabeesse. Hanga dirree xiyyaaratti waliin haasofne. Yeroo kana halkan keessaa gara sa'aa sagaliiti. Yogguu isiin dirree xiyyaaraa geessu imimmaan koo fuula na dhiqee bakkuma jiru of wallaale. Isiin garuu gaafa biyya imaltu gocha tokko narratti raawwatte. Duraanuu anumarraa fayyadamuuf na jaalatte natti fakkaate. Gaafa biyya geettu osoo an waa hundaan jala dhaabbadhuu maatii ofii bira geennan na irraanfatte. Guyyaa 3 bultee naaf dawwalte. Ani garuu hanga sagalee isii dhaga'uuf jireenyi natti hadhaaye. Achi booda icciitiin dhokataan tokko ol baate. Dhugaan qal'attus hin cittu jedhamaamii ree. Akka isiin jaarsa biraa qabdu dhagaye. Edaa isiin dura jaalala sobaan guutameen deemte. Garuu amanuu hin dandeenne jaarsa qabaatuu ishees. Takka hin qaba naan jettees hin beeytu. Booda haala kanaan dhagahee wal dhabne. Isiidhaan wal dhabus tasgabbii dhabee jireenya koo keessatti mudannoo akkanaa tun takka na qunnamtee hin beeytu. Hundaaf wanti an godhu hin jiru. Furmaanni Rabbi harka jira. Ani garuu yeroo kamuu onnee koo isiif banaadha. Garuu gaafa biyya deemtu jecha wayiitiin na madeessite. Ani garuu hin beekkanne waan jaaladhuuf. Takka maqaan na yaamtee hin beeytu. Garuu gaafa biyya galtu maqaa tokko naa baafte. Walumaan ilaallamee cubbuu jaalalaa. Ayii akka tasaa viidiyoon kun si bira gahe gurra itti qabii caqafadhu. Hundaafuu bakka jirtutti nagaa siif hawwa. Kan siif barreesse ani Aliidha. Ati viidiyoo kana ilaaltee akka garaaf naa laaftu abdii qaba. Ani hanqina kee mara waliin si jaaladhe waan taheef yoomuu sin jibbu. Ammas si jaaladha Haliima. Nagayatti. Jaalallee tola koo waa hundaa na caaltu. Wayitii dheertuu eegaa niin argin ijattu. Dhabamuun naa wayya isi dhaabuu manna. Meeniin iyyaafadha gamaa fi gamanaa. Faana daawwe yooniin arge barbaade. Niin iyyaafadhaan seena waade. Faana daawwe yooniin arge barbaade. Niin iyyaafadhaan.